Garuu yeroon ABO ta'u akka dhaabatti hin baana. Akka saba heeraa fi seeraatiin si barsiise, ifiifis baradhee qabsaawa. Laal. Dubbii gabaabaadha. Waliif galla. Beekumsa. Innis waan inni an ji'u kana, waan inni an barreessu bar sirri beeka. Dhugaas atis ni beeytaa bar. Waan sirrii ta'e ni beeytaa bar. An hogganaadhaa mii bar. An sabaa bar. An roorrifamaa Oromoo tokko bar. Walii galle. An dhaaba siyaasaatii miti. Kaleessaas mirgaan haasawa, har'aas mirga sabaatiin haasawa. Haya. Because an bu'aan uummata kiyyarraa buufachuuf qabsaa'uuf hin qabu. Walii galle. Wanni na jaalatuuf dhimma sabaatiin dubbadha. Khalaas, Oromummaarra na jaalachuu qabda jechuudha. Dhaggeeffadhu. Hin haasa'u, hin haasa'u akkanaan fedhu. Dhaggeeffadhu. Akka dhaabatti anaa baa'oodhaa bara. Hawwa booda obboleessa kiyya. Laal. Waboo yeroon ta'u garuu yeroon ABO ta'u akka dhaabatti hin baana. Akka saba heeraa fi seeraatiin si barsiise, ifiifis baradhee qabsaawa. Laal. Dubbii gabaabaadha. Waliif galla. Beekumsa olola osoo hin taane beekumsatti amani. Ololaa miti ka dalagu. Sheekkan arrabsuu miti kan Oromoo bilisoomsu. Qeensota arrabsuu, luboota arrabsuu miti. Sheekkan keenya, qeensonni keenya eenyumaa oli? Dhaaba siyaasaatii oli. Paastaroonni keenya dhaaba siyaasaatii oli. Waan qeensonni keenya ja'an, qeensonni keenya, paastoroonni keenya, sheekkan keenya mootummaa yoo balaaleeffatan waliin balaaleeffanna. Dubbii gabaabaadha. Waan haadha abbaan keenya bulanitti bulleechuu keenya. Manguddoon teenya yeroo balaaleeffatte ni balaaleeffanna. Hamma mootummaan manguddoon teenya hin balaaleeffatinitti, ummanni keenya, haadhotiin teenya hin balaaleeffatinitti, wanni Kadiir balaaleeffate hin daleeydu jechuu kiyya. Kadiirii miti ka qabsoo si kaasu. Ummata Oromootiin balaaleeffachuu qaba mootummaa. Dubbii gabaabaadha bar. Waan dhugaatii bar. Wayi. Mootummaan ta Oromootii mire. Mootummaan ta Oromooti hoggaa siin jaan bar dhaaba siyaasaa jechuudhaami. Ummata jechuu. Ummanni kun manguddoo qaba. Afaan qaba. Biyya qaba. Heeraa fi seera qaba. Mootummaadha qaba. Mootummaa isaatiin ummanni mootummaadha waan ta'eef mirga isaa gaafachuudha qabaadha. Ifa. Yoo beekuu baattes tana barsiifna, dhugaan jiru akka addunyaa tanatti isa kana. Mirgi ummataa waan biraati, warri dhaaba siyaasaatiis hojiinsi waan biraati. Ta dhaaba siyaasaatiis itti dhufna. Tana boodatti dhufna. Gargar baasii beeki. Jireenya hawaasummaatii fi dhaabni siyaasaa garagara. Ummanni mootummaa kam keessattuu, sirna kam keessattuu mirga isaa harkachuu qabaadha. Dhaabni siyaasaa waan biraati. Mirgi ummataa waan biraati. Jireenya hawaasummaatii fi jireenyi siyaasaa walitti hin makatu. Ummanni tokko dhaabichuma biyya bulchuun fayyadamuu qaba. Laal. Walii gallee. Gaafii tiyya akkanaan hin gaafachuutti jira jechuudha. Akkan amma haasa'u kana garte. Kayii karaa cufi. Kayii down down jii siin jechuu eenyuma caalaadhaan beekaan. Down down siin jechuu kayii jii siin hin jiru bar. Siin hin jiru baran. Yeroon qabsoo barbaade osoo ati harkituutiin dhufee fuula kee duratti. Addaa dhawamee si duratti kufa mirga keetiif. Eegasiin booda na dura kuft na booda kuftan siin jedhe. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Mootummaan akkana godhe, maarriyyoon akkana godhe, abiyyi kana haasa'uun hin beekaa beekadhu. Haasawa falala, haasawa gawwaa. Bara meeqaa qaxanuma namni halkanii guyyaa no. Akkana miti. Ummata protocol hin qabne, ummata haasawa hin beeyne kun, ummata heeraa fi seera hin beeyne, ummanni kana. Maarriyyoo maarriyyoo ummata laal himata wallaaltee bar barumsi Oromoo bira jira. Himata wallaaltee hayyuu abaartee siin jira. Akkuma tapha kubbaa miilaati. Ambar tapha kubbaa miilaatiin taphachiisa. Laal. Tapha kubbaa miilaa keessatti faawulii tuquu jiraa miti. Maanoo tuquu jiraa miti. Dubbii qabsoo keessaas akkasi. Akkana. Akka sabatti rakkoo qabaa. Saba rakkoo sabaa san dubbachuudha. Heeraa fi seeraan. San booda heeraa fi seera kabajanii qabsaa'uutu qabsoodha. Heeraa fi seera kabajuun qabsoo guddoo bar. Qabsoo caalte booyi. Hayi. Akkanaa bar. Malee an si caalaa anaatu gartee badhaadhina caalaa Oromoodha. Anaatu maariyyoo abaa'oo caalaa Oromoodha. Haasawa akka kanaan fedhu an. Maali egaa akkan anaatu Oromummaan si caala, anaatu qabsoodhaan si caala. Waa'ee kanaatiif amma haasa'uu qabnu. Masgiida keessaa badhaadhina filattee mataskaana keessaa qamadii jettee waa'ee kanaati waa'ee kanaatii miti uummata kana kadhibaa jiru. Obboleessa kiyya. Haasawa akkanaa hin fedhin, waan akkanaa dhiisi. Faranjii fi Araba tahi yoo Oromoo tahuu dadhabde ideology-dhaan. Ish. Haasawa doofaa. Waa. Mamee hiikkaan isaa maali? Qamadii filatee filachuu baate maali hiikkaan isaa? Masgiida keessaa qamadii filatte maariyyootti asii gabbu, ammas kan biraa dhaqa, ammas namni galaanni fuudhee uumacha qaqqabata. Maali bololli kana? Deemiitii waan ummata kan keetiin jaartu waan garagaraa hojjedhu ummata keetiif, biyya keetiif. Yaa akhi, teesseetuma lafan lafaan oolin nutti. Bara meeqa lafan lafne? Waan amma ati lafan laftu ijoollummaa teenya irraa lafan lafaa as geenye. Lafan lafu osoon teenya lubbuu teenyatti horeene itti dhumne. Baaragaa fi dammaquun tokkoo miti. Anis waan inni jiru kana waan inni barreessu bar sirri beeka. Dhugaas atis ni beeytaa bar. Waan sirrii ta'e ni beeytaa bar. An hogganaadhaa mii bar. An sabaa bar. Arroorrifamaa Oromoo tokko bar. Waliigalle an dhaaba siyaasaatii miti. Kaleessaas mirgaan haasawa, har'aas mirga sabaatiin haasawa. Hai. Because an bu'aan uummata kiyyarraa buufachuuf qabsaa'uuf hin qabu. Waliigalle. Wanni na jaalatuuf dhimma sabaatiin dubbadha. Khalaas, Oromummaarra na jaalachuu qabda jechuudha. Dhaggeeffadhu. Hin haasa'u, hin haasa'u akkanaan fedhu. Dhaggeeffadhu. Akka dhaabatti anaa baa'oo dhaaba. Hawwa booda obboleessa kiyya. Laal. Waboo yeroon ta'u garuu yeroon abaa'oo ta'u akka dhaabatti hin baana. Akka saba heeraa fi seeraatiin si barsiise ifiifis baradhee qabsaawa. Laal. Dubbii gabaabaadha. Waliif galla. Beekumsa olola osoo hin taane beekumsatti amani. Ololaa miti ka dalagu. Sheekkan arrabsuu miti kan Oromoo bilisoomsu. Qeensota arrabsuu, luboota arrabsuu miti. Sheekkan keenya, qeensonni keenya eenyumaa oli, dhaaba siyaasaatii oli. Paastaroonni keenya dhaaba siyaasaatii oli. Waan qeensonni keenya ja'an, qeensonni keenya, paastaroonni keenya, sheekkan keenya mootummaa yoo balaaleeffatan waliin balaaleeffanna. Dubbii gabaabaadha. Waan haadha abbaan keenya bulanitti bulleechuu keenya. Manguddoon teenya yeroo balaaleeffatte ni balaaleeffanna. Hamma mootummaan manguddoon teenya hin balaaleeffatinitti, ummanni keenya, haadhotiin teenya hin balaaleeffatinitti, wanni Kadiir balaaleeffate hin dalaydu jechuu kiyya. Kadiirii miti ka qabsoo kaasu. Ummata Oromootiin balaaleeffachuu qaba mootummaa. Dubbii gabaabaadha bar. Waan dhugaatii bar. Wayi. Mootummaan ta Oromootii mire. Mootummaan ta Oromooti hoggaa siin jaan bar dhaaba siyaasaa jechuudhaami. Ummata jechuu. Ummanni kun manguddoo qaba. Afaan qaba. Biyya qaba. Heeraa fi seera qaba. Mootummaadha qaba. Mootummaa isaatiin ummanni mootummaadha waan ta'eef mirga isaa gaafachuudha qabaadha. Ifa. Yoo beekuu baattes tana barsiifna, dhugaan jiru akka addunyaa tanatti isa kana. Mirgi uummataa waan biraati. Warri dhaaba siyaasaatiis hojiinsi waan biraati. Ta dhaaba siyaasaatiis itti dhufna. Tana boodatti dhufna. Gargar baasee beeki. Jireenya hawaasummaatii fi dhaabni siyaasaa garagara. Uummanni mootummaa kam keessattuu, sirna kam keessattuu mirga isaa harkachuu qabaadha. Dhaabni siyaasaa waan biraati. Mirgi uummataa waan biraati. Jireenya hawaasummaatii fi jireenyi siyaasaa walitti hin makatu. Uummanni tokko dhaabichuma biyya bulchuun fayyadamuu qaba. Laal. Walii gallee. Gaafii tiyya akkanaaniin gaafachuutti jira jechuudha. Akkan amma haasa'u kana garte. Kayi karaa cufi. Kayi down down jii siin jechuu eenyuma caalaadhaan beekaan. Down down siin jechuu kayi jii siin hin jiru bar. Siin hin jiru baran. Yeroon qabsoo barbaade osoo ati harkituutiin dhufee fuula kee duratti addaa dhaawamee si duratti kufa mirga keetiif. Eega siin booda na dura kuft na booda kuftan siin jedhe. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Mootummaan akkana godhe, maarriyyoon akkana godhe, abiyya kana haasa'uun hin beekaa beekadhu. Haasawoo falala, haasawoo gawwaa. Bara meeqaa qaxanuma namni halkanii guyyaa no. Akkana miti. Ummata protocol hin qabne, ummata haasawaa hin beeyne kun, ummata heeraa fi seera hin beeyne, ummanni kana. Maarriyyoo ummata laal himata wallaaltee bar barumsi Oromoo bira jira. Himata wallaaltee hayyuu abaartee siin jira. Akkuma tapha kubbaa miilaati. Ambar tapha kubbaa miilaatiin taphachiisa. Laal. Tapha kubbaa miilaa keessatti faawulii tuquu jiraa miti. Maanoo tuquu jiraa miti. Dubbii qabsoo keessaas akkasi. Akkana. Akka sabatti rakkoo qabaa. Saba rakkoo sabaa san dubbachuudha. Heeraa fi seeraan. San booda heeraa fi seera kabajanii qabsaa'uutu qabsoodha. Heeraa fi seera kabajuun qabsoo guddoo bar. Qabsoo caalte booyi. Hayi. Akkanaa bar. Malee an si caalaa. Anaatu gartee badhaadhina caalaa Oromoodha. Anaatu Maariyyoo Abaa'oo caalaa Oromoodha. Haasawa akka kanaan fedhu an. Maali egaa akkan anaatu Oromummaan si caala, anaatu qabsoodhaan si caala. Waa'ee kanaatiif amma haasa'uu qabnu. Masgiida keessaa badhaadhina filattee, mataskaana keessaa qamadii jettee, waa'ee kanaati waa'ee kanaatii miti uummata kana ka dhibaa jiru, obboleessa kiyya. Haasa'u akkanaa hin fedhin, waan akkanaa dhiisi. Faranjii fi Araba tahi yoo Oromoo tahuu dadhabde ideologydhaan. Ish. Haasawa doofaa. Mamee hiikkaan isaa maali? Qamadii filatee filachuu baate maali hiikkaan isaa? Masgiida keessaa qamadii filatte maariyyootti asii gabbu, ammas kan biraa dhaqa, ammas namni galaanni fuudhee uumacha qaqqabata. Maali bololli kana? Deemiitii waan ummata kan keetiin jaartu, waan garagaraa hojjedhu ummata keetiif, biyya keetiif. Yaa akhi, teesseetuma lafan lafaan oolinnuutti. Bara meeqa lafan lafne? Waan amma ati lafan laftu ijoollummaa teenya irraa lafan lafaa as geenye. Lafan lafu osoo hin teenye lubbuu teenyatti horeene itti dhumne. Baaragaa fi dammaquun tokkoo miti. Yaa.